10 years ago, a little light entered our world. Her name is Deborah. From the moment she smiled, our hearts found new joy, and our home found new laughter. እሺ ነጋ ኪሰኒ ነጋ maqaan koo Xoloon Dassaalii Gammachuun jedhama. Har'a guyyaa obboleettii keenya guyyaa dhaloota ishee kabajnu ta'a. Akkasumas keessummaa haadholii isaanii keessummaa qabadheen jira. Akka itti aanutti keessummaa faana hin haasofne. Maqaan koo Addis Tafarraa jedhama. Guyyaa har'aa kun guyyaa addaati. Mucaa koo ishee hangafa waggaa kurnaffaa ishee kabajaafii jirra. Hawwiin koo inni guddaan mucaan koo guddattee bakka isheen naa geessu naawwaa fi baay'een ishee jaaladha, baay'een ishee kabaja. Anaaf waan hundumaati isheen baay'een ishee kabaja, baay'een ishee jaaladha. እሺ har'a daa'imni kee kun ijoollee meeqaffaadha? Anaaf isheen jalqabadha. Ijoollee sadii qaba walumatti. Kanaaf har'a waggaa kudhanaffaa ishee kabajaa jirtu. Kurnaffaa isheen kabajaafii jira. እሺ gara fuulduraatti maal asabdaa fi isheef maal asabdaa? Jechuun bakka ijoollee baraa taatee akka isheen hin guddanne bakka ijoollee gaarii taatee akka isheen barumsa isheetiinis biddeen isheetiin bakka guddaa akka isheen geessu nan hawwaafi. እሺ akkasumas har'a kutaa meeqaffaa baratti? Kutaa meeqaffaa irra jirti? Sadarkaa akkamiitiin immoo jirti? Akkamitti jajjabeessaa jirta mana barumsaa irra? Sadarkaan ishee baay'ee gaariidha. Tokkoffaa baati. Kutaa sadaffaa barachaa jirti barana. Kutaa sadii baratti barana. እሺ amma dhumaatti akkasumatti guyyaa dhaloota ishee kabajuu immoo addaan kutuu barbaadda akkamiidha? Yoo namni hin jiraanneedha nuun hin jedhu hamma dandeettii koo guyyaa isheen kabajaa jedhee na yaada. እሺ hordoftoota keenya dhaggeeffattoota keenya akkasumas har'a gaaffiif deebii harmee isaanii faana goonee jirra. Haala gaariitiin fi haala ho'aatiin kabajaa jirra jedhanii nu ibsaa jiru. Akkasumas dhaggeeffattoota baay'ee qabna. Gara abbaa isaaniitti hin dabarsina. Ishi gara sumaan gara abbaa isaaniitti hin dabarra. Gaaffiif deebii abbaa isaanii faana goona harmee isaaniif hin turre. Ishi maqaa keessanii fi maqaan koo Saajiin Geetu Tafarraan jedhama. Guyyaan kun guyyaa dhaloota mucaa keenya hangafaati. Innaa guyyaa bara 2018 innaa guyyaa kurnaffaa waggaa kurnaffaa kabajaa irraa jechuudha. Waggaa kurnaffaa jechuudha. Ishi gaaffiin harmee isaanii faana akkasumatti yoo jirru kutaa meeqaffaa baratti isheen? Kan barattu kutaa sadii baratte. Sadarkaa ishee sadarkaa gaariidha. Amma yoonatu sadarkaa hanga tokkoffaatti ba'aa jirti. Baay'ee nu gammachiisti yeroo hundaa. Baay'ee bakka maatii bakka qo'annaa siin qo'atti baay'ee cimtuudha. Barattuu cimtuudha. Akkasumas gara fuulduraatti kan gargaarru amma isheen dhuma barattee amma bakka guddaa geessutti bira dhaabbannee kabajnee ayyaana ishee guyyaa dhaloota ishee bakka hundumaa yeroo kabajaa irraa gargaaraa jirra. Gargaarsaas bira dhaabbachaa irraa ammas gargaarsaan bira dhaabbanna. Ishi tolee haa ta'u gaaffiif deebii abbaa isaanii fi harmee isaanii faana goonee turre. Amma obboleessi isaanii hangafaa faana gaaffiif deebii hin goona. Ishi dhaggeeffattoota keenya akkasumas abbaa isaanii fi harmee isaanii faana gaaffiif deebii gooneerraa ammas obboleessa ishee hangafaa faana gaaffiif deebii nutti godha. Ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Qophii keenya gara sumaan gara obboleessa ishee gaaffiif deebiitti deebina. Maqaa kee irraa kaasii nutti. Eshi maqaan koo Rabbumaa Jabaan jedhama. Siif maal obboleettii kee hangafaati akkamitti kunuunsaa turte mana barumsaatti akkamitti jajjabeessaa turte mana keessatti akkamitti akka qo'achiisaa turte gaggabaabsitii yaada gaggabaabsitii nu ibsi. Okay, eshi sisteriin baay'ee cimtuudha. Waan tokko daftee qabachuu dandeessi. Barnoota irrattis baay'ee cimtuudha. Barnoota waan tokko hin hordofti seeraan jechaadha. Qabxii gaariis yeroo hunda galmeessisiisti. Tokko hanga sadii amma jirtutti qabxii gaarii fiddaa turteetti. Isa gara fuulduraattis hin jajjabeessina. Eshi ati amma obboleettii kee kana akkasitti jajjabeessitee dubbisiistee qo'achiiftee akka bakka kam akka geessu feetate hawwii akkamii qabda? Gara fuulduraatti akkuma warra ijoollee warra kaanii
Otoo hin ta'in akka taatee guddatu hin barbaadu. Bakka gaarii akka geessu hin barbaada. Bakka gaarii geessee biyya ishee akka waamsistu, maatii ishee akka kabachiistu barbaada jechaadha. Bakka guddaatti isheen eega. Isa kana gochuuf immoo amma gocha nati gochaa jirtu yookaan immoo haalota akkamitti dubbisiisaa jirtu kitaabota garaa garaa akkamitti dubbisiisaa jirtu sadarkaa yeroo isheen tokkoffaa lammaffaa baatu akkamitti akka mana barumsaatti jajjabeessaa jechuun mana barumsaatti laayibirarii wajjin galee hin qo'anna. Akkasumas immoo gaaffii isheetti uffaate hin gaafatti. Waan ishee barbaachisu hin guutuuf maatiinis. Anis karaa koo waan ishee jechuun ishee gargaaruu danda'u kitaabota ishee gargaaran nama dubbisiisaa. Ishi amma immoo gaaffiif deebii mucaa faana hin goona. Maqaa ishee fi akkaataa gammachuu ishee ittiin ibsattu hin gaafanna. Maqaa keerraa kaasii nutti himi. Maqaan koo Dibooraa Geetuun jedhama. Immoo guyyaa dhaloota kooti. Baay'een itti toleera, baay'een gammade. Waggaa meeqaffaadha? Guyyaan kabajii kee waggaa meeqaffaadha? Waggaa 10ffaa. Haala akkamiitti gammachuun sitti dhagahame? Haala akkamiitiin gammachuu keessa warri irratti hirmaatan akkamitti galateeffata? Gammachuu kee ibsatti gabaabsi. Jalqaba haadhaaf abbaa koon galateeffadha. Taanee obboleessa koon galateeffadha. Warraas jiran hundumaafuu galatoomaa jira. Mana barumsaa kutaa meeqa baratta? Mana barumsaa eessarraa baratta? Kutaa meeqaffaa baratta? Sadarkaa akkamiitiin jirta? Manni barumsaatti baradhu Marii Iddaasee jedhama. Kutaa 3 baradha. Sadarkaan koo immoo gaariidha. Tokkoffaan ba'a. Ishi sadarkaa akkamitti qo'atta? Akkamitti dubbista? Akkamitti qayyabatta? Xiqqoo gabaabsiitiin nutti himi. Sadarkaa barnoota kee faana walitti gabaabsiitii jechuudha. Yeroo qabutti nan qo'adha. Wanta naan galle maatii koo nan gaafadha. Isaanis na gargaaru. Haala kanaan nan qo'adha. Ishi gara fuulduraatti maal ta'uu feeta? Amma gabaabsiitii gara fuulduraatti barattee erga xumurtee booda maatii kee fi biyya kee sadarkaa akkamitti maal gochuu feeta? Fedhiin kee amma keessa jiru maal? Amma ni guddadhee bakka guddaa ga'ee isaan gammachiisuun barbaada. Wanta ani ta'uu barbaadu immoo paayileetii. Ishi paayileetii ta'uuf akkamitti amma qophaa'aa jirta? Akkamitti dubbisaa jirta? Haala akkamiitiin dubbisaa jirta? Amma sirriittan dubbisaa jira. Wanta naan gallees barsiisuu tokkos nan gaafadha. Ishee hordoftoota keenya ishee faanalee gaaffiif deebii gochaa turre haala bareedaatiin yookiin immoo haala ho'aatiin bara haaraa ishee dabarsaa jirra. Hordoftoota keenya dhaggeeffattoonni baay'ees jiru. Kanumaan itti fufee jira jechuudha. Galata kabanera si waaqessuuf dhufnee jirra. Ulfina kabanera si waaqessuuf dhufnee jirra. Galata qabna waaqayyoof galata qabna. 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 Yaari konjigee dura keenyatti gimbichi cabee dabarree nuti waan jennuun dhabnu galata qabna. Gooftaa guddaa kana ililleen ol qaqqabna. Ilillee qabna waaqayyoof ilillee qabna. Ilillee qabna waaqayyoof ilillee qabna. Ilillee qabna waaqayyoof ilillee qabna. Ilillee qabna.
qabna. Galatangale gofta qabane nutin salfane harka bummasa nundura dabre nu gammachise galana hire galata qabna waaqayyof galata qabna waaqayyof galata qabna waaqayyof galata qabna waaqayyof galata qabna. Oh galata jenna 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 garri guddan jige kanun dura jige hincha chabe jige kuno harra jige garri gudda jige kanun dura jige hinchachabe jige kuno harra oh galata jenna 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 ሰላም ልጆች እንዴት ናችሁ? ዛሬ ወዴት እየሄዳችሁ ነው? ወደ ልደት። የማን ልደት? የዲቦራ። እሺ ስምሽን ማን ልበል አንቺኛው? እኔ ፌኔት። ፌኔት ማን? ፌኔት ፍቃዱ ገልገል ቱምቴሳ። ዲቦራ ምንሽ ናት? ዲቦራ ጓደኛዬ። ጓደኛሽ ናት? የት ነው የምትታወቁት? እዛ። እሺ አንተኛውስ? ዳንኤል አበራ። ዲቦራ ምን ናት? ጓደኛዬ። የት ነው የምትታወቁት? ትምህርት ቤት። እሺ